Yubtala rajulu ala hasabi diini, gurbaan gartee duba ni mokkorama, hanguma gartee duba iimaanni isaa gahu ni mokkorama. Wa in kaana fi diinihi salban, yoo diin isaa keessatti gartee duba iimaana isaa keessatti ciminni jiraate, iimaanni isaa raasika ta'e, ishtadda balaa'uhu, balaan mokkorri itti jabaata. Maaliif rakkoon na mudatti an? Ani maaliifin dhukkubsadhaa? Ani maaliifin waan hin kiraaf irraa kafalu dhabee gartee duba rakkadhaa? Ani maaliifin gartee duba tujjaara hin taane? Ani maaliifin gartee duba maaliifin khasaaraa? Maaliifin san mudadha? Jettee hin yaadin billaahi aleyk. Inna cidama aljazaa'i ma'a cidami albalaa'i wa inna Allaha idhaa ahabba qawman illaa man rahima rabbuna. Hoggaanif imtihaanni mokkorri xiqqaan tokko isaaf dhihaate abdii murateeti Rabbittis zannii badee, namaa walittis gartee duba zannii namattillee badee, jireenya isaa keessatti gartee duba gaddaa fi gammachuudhaan jiruu isaa ifi dukkaneessa. Kana waan ta'e jechaaf ikhwata iimaan. Khuxbaan tun ablee humna arkattee bakka isiitirratti jecha. Aboo warra hoggayyuu, warra gartee duba ikhtibaara, imtihaana Rabbirraa isaanii dhihaatu hundaatu dabree jannata galee Rabbi nu haa taasisu. Aamin jette moo lamin jette? Warra qormaata Rabbiin si qormaatu dabree jannata Rabbii gale Rabbi si haa taasisu. Nam mokkoriin hin taatu, iccitiin uumama keetiitu ati mokkoromuudhaaf uumamte. Ani Rabbiin fatanaa takkallee naaf hin fidin jechuun jiraachuu hin qabdu jecha. Hikmaan ati dhufteehu imtihaana saniif caalama kanarra dhufte waan ta'e jecha. Mokkorri caadatullaahi fi khalqihi, sunanullaahi fi cibaadihi, walan tajida lisunnatillaahi tabdiila, walan tajida lisunnatillaahi tahwiila. Sunana Rabbii Khaaliqaa subhaanahu wa ta'aala inuma barbaaddee hin gartu isaa jijjiiramuu dalagamuu malee. Idan qormaata boodaan Daarusalaam Firdawsul A'laan jannanni Rabbii Khaaliqaa subhaanahu wa ta'aala hikmaan inni nuu jaarameef warra qormaatamee qormaata dabree fi jannanni suni badhaasa. Warra qormaata dabree jannata badhaasa fudhate Rabbi nu haa taasisu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala Qur'aana isaa bareedaa keessatti ba'da a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Sa ilmi namaa kun ni sihaahi, ni herregaahi, akkamumattuu akkas yaada inni. Amanne jechuu qofaan dhiifameetuma akkanumatti firaash ba firaashidha. Osoonif chaalenjiin dilli takka isa hin mudanne akkanumatti an ana muslim, ana mu'min, ana amantu billaahi subhaanahu wa ta'aala. Ani Rabbitti amane jechuu qofaan namtichi kun osoo waa takka illee hin gufatin jannata seenuu akkanumanni yaadaayee hin yaadin jecha. Hin yaadin akkas. Ee hin yaadin. Qormaanni jiru sirraa hin eegalle. Walaqad fatanna alladhiina min qablihim falaya'lamanna Allahu as-saadiqiina walaya'lamanna Allahu al-kaadhibiin. Rabbi subhaanahu wa ta'aala walaqad fatanna alladhiina min qablihim, warra gartee duba dabrees, ummata dabrees, ummata Nuuhiis, ummata Ibraahimiis, ummata Muusaatiis, ummata Nabi Iisaatiis, ummata gartee duba ambiyoota dabranii cufa qormaateetiin jira. Fala ya'lamanna Allahu saadiqiina wala ya'lamanna al-kaadibiin. Warra gartee duba dhugaadhaan natti amanee fi ka iimaana maqaa amanee fi iimaana haqaa amane qormaata kanaan addaan baasuudhaafi Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan al-ibtilaa, al-ikhtibaar sunanullahi fi cibaadihi subhaanahu wa ta'ala. Maxaawiru kalaami calaa thalaatha nuqaatin. Haasawni kiyya, khutbaan tiyya ta arraan tanaa qabxii sadira naannawa. Takkaffa, mokkorri sunana Rabbii Khaaliqaa akka ta'e. Lammaffa, من أسباب النجاة عن الابتلاء. ثالثا، من فوائد الابتلاء. Lammaffaan asbaaba gartee duba qormaata kanarraa ittiin najaabaa. Sadaffaan faayidaa ati dhukkubsachuurraa arkattu. Faayidaa ati gartee qabeenya kan kee qabdu dhabuudhaan arkattu. Maaluma qormaata kanarraa ati fayyadamta kana waliin laalla. Hangana goolabamte insha Allahu ta'ala. Bada'ana alaa barakatillah. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. والحديث روى الترمذي في سننه بسند صححه العلامة الألباني في صحيح الترغيب والترهيب من حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وأرضاه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أشد الناس بلاء الأنبياء. خلي بالك، أشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل. يبتلى الرجل على حسب دينه، وإن كان في دينه صلبا اشتد بلاؤه، وإن كان في دينه رقة ابتلي على حسب دينه. فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض وما عليه خطيئة. عجيب. اسمع، بارك الله فيك. أشد الناس بلاء الأنبياء. Nabii keenya ja'a salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Ashaddu nnaasi balaa'an, namni gartee duba akkaan rakkatu, ka akkaan cinqiin irra wali qabamtu, ka akkaan rakkoon isa mudattu ambiyaadha. Warra gartee duba nam takkalleen isaanii ol Rabbii bira subhaanahu wa ta'ala isaanirra sharafa hin qabne sin. Nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam wa ala ra'si. Sallu ala nabi. Namni akkaan rakkoon isa mudattu ambiyaadha. Al-ulamaa'u ulamaanis dhaaltu ambiyaadhaati, isaanii ka akkaan rakkatu je. Limaadha? Innamaa yakhsha Allaha min ibaadihi al-ulamaa. Warri afaan Rabbii beeku, warri gartee duba Rabbii Khaaliqa sodaatu, warri gartee duba mi'aa Rabbii khalqii beeku isaan kana waan ta'e jechaaf ashaddu nnaasi balaa'an al-anbiyaa. Wallah, silaa akkas ta'uu baatte nabii isaa moo Muhammad salawaatullaahi wasalaamu alayhi isa akkasi jaalatu sammu gaafa lola Khandaq akkamis silaa akkas ta'uu baatte dubbiin dhagaa sadii beelarraa waan nyaatu dhabee akkami garaarratti hidhata silaa alayhi salaatu wassalaam. Isaan akkasin Rabbii Khaaliqa biratti darajaa qabu. Bakka gartee duba Jibriil hin dhaqin kadhaqe. Jibriil goflaa 600 qabu tokkichi isaa bahaa seensa guutuu guutuu muntahaa hoggaaniif ga'u asii ol an deemuu hin danda'u. Thumma al-amsalu fal-amsal. Eegan sani nama isaan fakkaatu ulamaa'idha. Yubtala ar-rajulu ala hasabi diine. Gurbaan gartee duba ni mokkorama, hanguma gartee duba iimaanni isaa gahu ni mokkorama. Wa in kaana fi diinihi salban, yoo diin isaa keessatti gartee duba iimaana isaa keessatti ciminni jiraate, iimaanni isaa raasika ta'e, ishtadda balaa'uhu, balaan mokkorri itti jabaata. Yoo diinsaa iimaanni isaa jabaa ta'e, wa in kaana fi diinihi riqatan, yoo ammoo gartee duba iimaanni isaa laafaa ta'e, ibtuliya ala hasabi diini, hanguma gartee duba laafina iimaana isaatiin mokkoroma. Famaa yazaalu albalaa'u, فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض وما عليه خطيئة. Mokkorri gartee duba gabrichi mokkoromu kun, mokkorri gabricha bu'u kun, balaan si tuytu tun, rakkoon si tuytu tun, ati kanaan waa hin deemtu hanga ati dachii tana gubba diliin takkalleen haala sirra hin jirreen deemtutti. Hoggaaniif hadiisa kana dhagahan sahaabaan ridwaanullaahi alayhim ajma'iin wa alaa ra'asihim Sa'ad ibn Abi Waqqaas radiyallahu anhu wardaa, hadiisa kana hoggaaniif dhagahu illaanuu imtihaanni, illaanuu dhukkubsachuun, illaanuu jiruu keessan mokkoramuun hagan takka dilii namarraa buufti. Yaa Rabbi, qulusii qaama kiyya keessa hoggayyuu nan dhabamsiisin jira Rabbi kadhate. Hoggana waraana Islaamaa gaafa lola Qaadisiyyiidha, lola Qaadisiyyaadha, hogganni waraana gartee duba Umar ibn Khaxaabiif amiirri waraanaa isa ture Sa'ad ibn Abi Waqqaas. Yeroo sanuu qaamni isaanii dhukkuba qulusii qaama keessa jira. Akkasuma wajji hoggana waraana Islaamaati injifannoodhaan galanii. Akkanatti haa hubannu, ikhwatal iimaan. Maaliif rakkoon na mudatti an? Ani maaliif hin dhukkubsadhaa? Ani maaliif waan hin kiraaf irraa kafalu dhabee gartee duba rakkadhaa? Ani maaliif hin gartee duba tujjaara hin taane? Ani maaliif gartee duba maaliif hin khasaaraa? Maaliif hin sammudadhaa? Jettee hin yaadin, billaahi alayka. Addaaru daaru duniyaa. Wa innamaa ji'ita ilaa haadihi daar lil-ikhtibaar. Ati gandi ganda duniyaadhaati. Hikmaan ati ganda kana dhufteefu qormaatamuudhaafi. Rabbiin si qormaatuufi. Hoggaaniif mokorri si jabaatu. Hoggaaniif imtihaanni si jabaatu. Alaamaa jibbansaatii miti. Alaama dallansuutii miti. Ghaalibitti billaahi alayk. Isma' maadhaa qaala الحبيب المصطفى صلوات الله وسلامه عليه، والحديث روى الترمذي في سننه وابن ماجة أيضا في سننه بسند حسنه العلامة الألباني في صحيح الترمذي، من حديث أنس بن مالك الأنصاري عليه الرضوان من رب العلي، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن عظم الجزاء مع عظم البلاء، وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم، فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. صلوا على رسول الله. ماذا كتديبسي؟ إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. Guddinni gartee duba sawaabaa, guddinni ajriidha, hanguma balaan, imtixaanni, mokkorri ati mokkoramte guddaadhaatiin attendaansiin sawaabni kan keetis guddaadha jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. وإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. الله سبحانه وتعالى ummata tokko hoggaanii fi jaalate ibtalaahum, hawaasa tokko hojjaa hoggaa jaalate ibtalaahum, nama tokko hoggaaniif jaalate ibtalaahum, intala takka imaana isii hoggaa jaalate ibtalaahum, abbaa guddaa tokko imaana isaa hogguu jaalate ibtalaahum, shabaaba tokko imaana isaa hogguu jaalate ibtalaahum. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni mokoraa mokorri. Wa inna Allaha idhaa ahabba qawman ibtalaahum. Amma tana boodaani dubbiin qormaata hoggaaniif qormaatatte, qormaata Rabbiin si qormaate kana hoggaaniif jaalatte. Waman radiya falahu rida. Imtixaana kana namni jaalate jaalalti Allahadha isaaf taatudha. Waman sakhita falahu sukhtu. Namni qormaata Rabbiin isa qormaate kana jibbe dallansuun Rabbiitillee isaaf taatudha. Fabillaahi alayk, bakka kana nyaadhamne dubbii ajaa'ibaa takkaan si himaa dhagaye. Qormaata tokko hoggaana qormaatamte, namni keenya bakki itti gartee duba rakkoo keessaa bahuu dadhabe, bakki itti gartee duba hoggayyuu cinqii keessatti gartee duba gidiraa keessatti itti hafne, takkaffaa hoggaa mokkoramte yoonif qormaata kana jaalatte Rabbi haaliqa argatte. Yoo imtixaana kana ilma sirraa du'eef, haadha manaa sirraa duuteef, naggada kasaarteef, guddina dhabdeef, mokkora gartee duba dhibdeedhaatiif, haadhaa fi abbaan kee sirra dhukkubsatanii waan haakimaan geessu dhabuu keetiif, hoggaaniif qormaata kanaaf Rabbii haaliqatti zannii badde, waa sadii ni qixaaxamta. Waa sadii ni qixaaxamta. Atumaa qixaaxa hin buusa. Takkaffaa, Rabbii haaliqa ka qormaata kana si fide dhabdee jirta Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lammaffaa, rakkoo keessa jirtu san keessaa hin baatu. Sadaffaa, ati mataan kan kee hiraarsaniin daaraa if goota. Faallaa kanarratti yoo qormaata Rabbiin si qormaate jaalatte, yoo jireenyuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si qoode kana aminfattee jiraatte, hoo Rabbii kan kee fadli isaa gartee duba irra barbaada, arjummaa isaa akka inni sii kannu gartee duba isa kadhata, yoo qormaata Rabbiin si qormaate kana jaalatte, akkuma jaalatteen Rabbii haaliqni si jaalata. San boodaan imtihaanni sunis walitti hin dhaabbatu, sirraa hiika'a. Hogguuniif gartee duba Rabbii qormaata san jaalatte, musiibaa si xuyxe san, balaa si xuyxe saniin hiraartee qaama kan kee hirriiba dhabdee daaraa if godhuu hin qabdu, raahaadhaan jiraatte jecha. Imtihaanni, qormaanni ati ammaan tana tanaan dhabe, sanin dhabe, ani gartee duba tana akkasitti rakkadhe, akkasiin ta'e jettee hiraartu kun jannata Daarusalaamii wajjin hoggaa wal bira qabdu taraa takkitti akkanatti ol seente jannata. Qilleensi jannataa sirra bahe. Amma dadhabbii daadarkaa jireenya addunyaadhaatii fi gartee duba qormaata dirree qiyaamaa kanaan dadhabbii kanarraa jannata akkuma akkana ol seente. Hadiidni nyaanni jannataa kun si dura baafame, sharaabni jannataa kun si dura kaayame, taruma takkitti afaan kaayattetti siin ja'ama: mee takkaa ati cinqii gartee addunyaa gubbatti takkaa jireenya kee hanga garteennaan, wallaahi duniyaa kana keessa qormaatamte, taruma takkitti jannata ol seentetti irraanfatte. Alaa mal wajal wal khawfu fa billaahi alayk. Maalumaa jechaa fi hiraa dhufneef warra.